afaan Ingiliffaa afaan Oromootiin yaa baranna. A long time ago. A long time ago maal jechuudha? A long time ago jechuun yeroo dheeraa dura. Wanta yeroo darbee yookaan ammoo yeroo dheeraa dura darbee dubbachuudhaaf a long time ago yeroo dheeraa dura jechuudhaaf kana fayyadamtanii jechuudha. Yeroo dheeraa dura. A long time ago jechuu dandeessanii jechuudha. Dur yookaan wanta akkasii fayyadamuus. Fakkeenyaaf I finished university long time ago jedha. I finished university long time ago. Ani yeroo dheeraa dura yuunivarsiitii xumuree. Ani yeroo dheeraa dura yuunivarsiitii xumuree jedha. Fakkeenya lammaffaa olaaltan they lived in that house a long time ago. They lived in that house a long time ago. Isaan yeroo dheeraa dura mana sana keessa jiraatu turan. Isaan yeroo dheeraa dura mana sana keessa jiraatu turan. A long time ago maal jechuudha? Yeroo dheeraa dura jechuudha. Follow, like, share.